guyyaa araarratti sheekaa kennaa biyya teenya san keessatti isinirra beekuu fi miti tokkoffaa isinumatu halkanii guyyaa gurra nu duucha. Namni islaama guyyaa sadi caala waliin ooduu hin qabu, wal dollomuu hin qabu, wal xiqqeessuu hin qabu. Isinumarraa dhageenye isinumaa fi abboota keessa warra isin dabarsinaa dhagaa turre. Isa lammataati biyya Itoophiyaa san keessatti gara arat kiiloo kanninitti salaatuun dhoggaa ture biyya sheekonni itti hidhamaa turte keessatti ara sheekaan roobee istaraayitu teel jiranii waan mootummaan dalagenu agarsiisaa jiranii mootummallee ta'uuf deemanii sinigalee jijjiirama kun jijjiirama amma nama sheekati nama islaamati dhufaa jiru kanallee asumaan deeggaruu tayaa waan gara keessatti xiqqashoo zanni walitti qabdanii isin lamaan sheekonni waa isinirraa barannu yoo ijoollee san wallolte silaa haa jettanii araarsuuf maltanii ofiyyuu girri keessa jirtanii homa kana isinirrallee wallaalallee taanu homa isinirraa dhageenye sababa godhannee oolchi walitti goosisuuf yoo lagala kiyya dhageettan sirkii birallee kaatanii. Wani radio akkuma radio goote kallichi asin jiru na fakkaate atarra matan asli bari dalala so ni ke amala akkam dhagay os qallichaan khas dura taa kun hamza kita walitti titina araara yana malolan barbaadu yee us qallichanaan injeen wanti tunan hamza sheekh jabir akkasii miti sheekh akkasii sagantaa kenna bal'isitan nuti bari di laki qallicha maaliif jaa qallicha eenyu isaan na ummate amma nuti wallala yoo araaramne isin namni rabbi beeku garaa wali jabaatan ummanni maa isarraa hubatan sadii rabbi isa beekan inni is diim kan beekan diinii mi wanne sheekha roo beekabu maal taate asli isinoo beeytan Gak asal bang gak fita juga. Ustaz din naos me naos no isin di rabbi beeytan ishin yaa wallalu animo ani baramo wonni na hasawa jiru diini miti arakiyan sitti hasawacha jiru okay nama wallo le ararsa jirra min sheek naos guta kana nama hasawa jiru Jiru apa mati sampo ararsina memang jadi sampai ani jarruhun ajjeefamu qabano gaaju mallaka ayyo guddoo saati nyaadeen ajjeesan eenyu teen ajjeesanni maanu yu namni kaba rabbi di gwas di jennaan madifne rabbi chawli di sulen jiru obolumaan indu hundini singa fadda hundini mati nama kaba rabbi di go kana ajjeesa chun dini isa itti dini rabbi sa dini amma asli nuti dini ra wali arre na fe sheekha robe dini ra noir senni ma irra wolol taniti mal ra wolol le suma gabbe ajjeesa jarru khundu qaban dabamu qaban jawda geenye male araara jechuusin laki mali fakadunu yoonu hime dage mali fakadunu yoonu hime mootummaa tamte heeti eenyu teheeti isaa miti nuti mootummaan Itoophiyaatu si ajjeefna nun jechuun danda'u Dr. Abiy Ahmed lafaa keessiin ajjeesee jechuun danda'u dubbii tana lallaaftu malaaltanii bira kuttanii ani wallahi yooniin sheekha roobee jala deemee waan tanaan hin qabsiisin haareetti dhalataamsaa sheekhaa du'a jechuun tun menaafsi murtii asli du'a jechuun tun maal isinif fakkaate sa geema taphatanii du'anii kaan isinif fakkaate du'a jechuun tamaachin kutan sani tama awwaalaman sani duba inni eenyu teheeti eenyu mataa eenyutii isaa kanne kana jechuu kana fachu fi barisa singa fachu fi re ustaz kana gafa sube kana gafa asli yaada agennan tokkoffaa kan gono hamzaan ni dhufe naraarame alex illee dhufe himatee waan himatu asli illee himatame karaa nagaatiin dhumate akka jirru araarame malee walitti aadachuu lolaa fi miti xiqqoo naamusa manaa eeyine akkasitti aadee jechuu barbaade yoo dhaaduu ta'e namni martuun dhaadata akkas jedhaan gaafadhaa fi waan jedhu san karaa nagaati walaa gaafannu jechuu barbaade akkasi karaa nagaatiin gaafanna bar yaa ummata kiyya jarri kunduu qaba jedhanii
haddin du'a kiyyaa maali murtiin du'aan akka kenname maali osoo jettanii barti laashee illee utaaleen warkaan bu'u gad. Haya takkaffaa. Dhugaatee sana jala. Isa gaafachuu barruuti Hamza Sheek Jaabir. Laal. Nama hojii balleesse. Naagalee. Gaafataa turre bar. Ani nama tokkotti illee dhaaddachuuf as taa'an jiru. Si galee yoo akka badduutti na fahamtan isa gartee biyya san keessa taa'ee dhaadatu maaliif dhaadateen jechaa jira malee waliin dhaaddachuuf naamusa mana keessanillee balleessuuf miti. Yooniif naamusa balleessaa jiraadhe isinirraan gabbu rakkoon qabu balleessa kee. Jara kiyya wanni Hamzaa bute wanni Hamzaa Sheek Jaabir bute biran jiruu miti ree inni kaameraa biran jiruu mi jechuma tokkicha qaallicha jee san osoo inni nu gaafiin deebisin isa bute malee Hamzaallee gaduma taa'ee seeraan nu deebisuu deematee waan osoo nuti dubbiin barini heeji qaallicha jee hanga soma baqa. Nageenya deema. Ani asli kiyya mana keessanillee jeequun dhufne mana nutti hin jeeqin akka waan jettaniif dhiifama yoon isinirraa jeeq. Sheek Roobe dubbii caafii qaallicha. Mana jeeqee. Hamzaani akkuma reef dura isiniin jedhee Ustaaz Hamzaallee akkuma keessan nama baay'ee walitti dhiyaannuni deeffatanii jiranii miira keessa galan keessaa bayanii kottaa deebi'a. Deebi'a Sheek Roobe yoo jedhatan galcheef ni barbaade. Wanni immoo Sheekni Roobee qaallicha jedhanii hamaaf natti hin fakkaatu. Namtichi yookaan akkuma gurbaan sun yookaan namni sun jechuu yaadan malee hamaadhaaf waan jedhan natti hin fakkaatu illee. Silkii biran jiran jechuu yaadan natti fakkaata ilaalcha kiyya kun. Kurzii tolfata. Moo waan hafe immoo waan hafe immoo inni mattuu meen dhaggeeffanna. Sheeka Roobee haa dhufan. Yo araman tay akan Roobee yoo ifileeti fi murra yoo balleeti. Asli. ya Hara dura nama san tajiba isaa itti himtee dhugaan dubbatamtee namni araarama malee akkasitti miti. dura eeyyamamaa ta'uu Murtii akkasumatti dubbiin. Murtii guutuu jaarsummaa taa'amu kanatti mantee itti Abdi. yaada daraaraatti gurgurattee wani deemtuuf hin jiru araara eeyyamamaan ta'in. maal jette Mansuure? Maal jette Mansuure? Murtii guutuus haa ta'u. Sheeka Jaabir Hamzaa keenyas haa ta'u murtii guutuus haa ta'u araara hin fudhadhu jechuu mirga hin qabdan. Maaliif jennaan nuti Oromoo nuti Musliima Islaamni guyyaa sadii caalaa waliin ooluu hin dandeessu. Hamzaan kiyya ka jedhaa ture natti dhaadhatanii suni totally unacceptable sirrii miti. Garuu murtii guutuunis heeyyamamaa ta'uu diduu hin qabu. Nu qofatu hin ta'in nama 15,000 Oromoo 15,000 Musliima 15,000 dhaggeeffataa jira. Yooma Sheeka Roobee illee balleessaa qabaatan illee hin dhiiftaaf malee diduun hin ta'u amma kana keessatti. Araaramuun tokko ta'uun waajiba Islaamaati. Balleessa namni qabuun jiraata balleessiteetta jennee akka inni ifama gaafatu goona malee hin araaramu jechuun murtii guutuu ati hangafa keeti Sheeka Roobee ishii jechuu qabda. Nus immoo hangafa keeti akka hangafummaa keenyaattis umriidhaanis wal hangafnaa Islaama baay'ee gurguddaa jiran keessa. Kanaaf jennaan isin lamman keessanuu diduu hin dandeessan. Balleessaan jirtu garuu balleessaan kun jiraa kanarratti dhiifama wal gaafachuun inuma jirti. Sheek Jaabir kiyya nama meeqatuma miidiyaa kanarratti nutti dhaadataa isinitti dhaadataa waa meeqa jechaa oola. Walumaa dhiisnee walumaa dabarree rabbi namuma nu jiraatis ittiin jiraanne jechuudha malee ituu jecha namaa kana hunda dhaggeeffanne yoom sooshaal miidiyaa kanarra jirra. Kanaaf jennaan maaloo nu wal diduun nu wal qeequun gaariin ta'u akka amantaattis akka oromummaattis. Namni inuma balleessaa sana immoo dhiifama gaafannaan irra darbuudha. Malee Sheeka kiyya si caalaa hadiisan beeku guyyaa 4 caalaa waliin ooluun hin taatu isinuma nutti himaa beekan guyyaa 3 caalaa. Kanaaf jennaan kanaan ilaalamtu isa jedhuun murtii kiyya. Sheeka Roobee Jamiila itti deemu walii deebisi kalaaf. Asli asirratti ilaalela yara kenna amma namni walimatu namni araara fedhu. Yung dhugaa dubbanne numartuu nama gurdaadha wal arrabsaa hin araaramu. Yaa'ii taate. Nagahumaan waan keessan sani mattanii Sheek Roobee illee yoo isin balleesse kunoo kana badii qaba itti amuru jaarsi. Yoo Hamzaa fi nuti guutuu illee akkasii waa itti balleessa walitti akkasitti
namni itti muree nama kuma 15tu jira. Akkasii addaan baatan jechuun araara barbaadan malee yoo ammoo lolaa deemtan inni illee yoo dhufe waa lolaa waa jedhaa nama haaruun beeytan akkuma keessa dubbiin numa babal'achii jechuu barbaade akkasitti fudhadhaa gara biraatti fudhatin jechuu barbaada. Akkasii araarri haabuu. Wanta kataaniin jechuu barbaadu galatoomaati wanni kun beeyta naa fi asliilleen waan kana asumatti dhiifama ja'aati hidhaa keessaa ba'aa jedhanii nutilleen jechi nuun ja'ame nutis jenneeni beeyta wanni kuni namni hijaa walirraa qabu hin jiru. Namni hundinuu nama muslimaa obboleessa kiyya kan muslimaa ta'e wanni akkanaa jibbamaan irraa bahuun gaarii jee duubaa wal qomatee waa walirraa jibbee waan san walitti dubbateeti malee waa walirraa jibbe san har'aan tana as fuula dura wal taa'ee araaramaaf hayyamamaa ta'ee miti hundinuu Oromoodhaa obbolaadhaa muslimaa likki ija walitti himee bakka kanatti ati dogongortee bakka kanatti ati dogongortee jee walitti himee manguddoo as jiru kun hundinuu itti muree addaan gallaa jira. Laal nama 15 kana keessa sheekootii gurguddoo jira hayyuu waa beekuu jira nama jiruutii miti nama kana duratti hayyamamaa miti hin jeeyinaati obboleeyyan kiyya waliigallee diinummaa walirraa hin qabnu nama walirraa ajjeesee namaaf fixa lubbuu namaa tuyi. Kanaaf afoo itu waliin jechaa gara araaraa dubbii laafifne ayaanu garuu fuula duratti bakka kanaan siraa jibbee bakka kana wayii naan jette jaa walitti madha nutu osoo jechi tokko walitti himatin harka wal qabne afoo inaan illaa jennee addaan goolab. Isin akkas ta'uu maltan yaa deeqeeti. Kuni gashee kaaroo akkaawuntiin galchitan shee kaaroo beeka orjinaalii galcha. Ani gaafeen kiyya nama narrabsinaa keettaniif osoo narrabsuudhaa qabaadhee silaa yeroo gabbeetiin fi kiyyaaf gaata yeroo dheeraa kana hunda dubbaddan ture. Even ifa namaa godhullee hin barbaanne gadi ba'ee dubbadhee maaliif waan hin beekuuf anaattu murtii guutuu akkana godhe murtii guutuun akkana ta'e ajjeefamuu qabas namoota san keessattis tokko ana ture. Haniin egaan maneedhaa sanii bees egaa waan dila san boodallee caal deebii takka hin kanneen amma isin asitti wanneen gaafachuu barbaadee araara dura namni maaltirraa kaatee itti aarte yoom immoo kijibni amma reefun tanaan harkee ol seene keessaan itti ergee keessaan itti barreessee mee guyyaa takka teekistuma haay jettu takka yoo inni naa fi inni walii barreessinee jiraate tanuman tokkoffarratti gaafachuu barbaada fagoo miti tokkoffarratti. Narageeffadhu. Talamaffaadhaa araarri sobaa immoo hin barbaachisu akkasii dhugaa dubbatanii nama walitti araarsan yoo ta'e eesun sirri ammoo namni kun jalqabarraa kaasee jibee narratti nama baay'ee weerara nama tokko sobaan maqaa balleessee maqaa isaa faalee ooleen bulchu wanta inni nama safareen deebisee safaruuf kanallee hin jenneenan maaliin jechuu isinii barbaada ani naafi nama kana jidduu Jachi afaanii hin jiru, wal dhabbiin hin jiru, wanni wali kanniniif walirraa fuune hin jiru, nan himanne isan himanne ani jaan isan agarre, namni wal dhabeen immoo dalagarratti haa ta'u, wali kanninee wal dhabneen haa ta'u nama biraati. Wannumti isaa wajji wal qabsiisee hin jiru maqaa kiyya dhahatee hooy akkuma duraan beetan ajandaa uffachuu akkuma dubbii deengaddaa hoteelaa sanii wanti teessani ani immoo sheekaa roobeettu hidhee anaati hidhee jee inni dubbateef kana manni murtiitii fi namni as jala jiru kun namni achi hin jirre jiru ni beeka anaa wajji waa wal qabatu miti tokkoffaratti namni amantii muslimaa sallallahu alaihi wasallam jee dubbii eegalu tokko dila kan hin fijibu sheekaa roobee wanni si godhe hin jiraatin maaliif araaramuu didda murtiif wanni inni na godhe maqaa kiyya balleesse maqaa balleessuu qofaa miti anaatu hidhe jeeti dhimma nama dhuunfaa wajji qabu dhimma seerri qabatee jiru qamanni murtiidhaa boodalaalee araaramuuf qophiidha moo qophii miti araara sobaa araaramuuf qophii miti bakka eegasuu gaafa inni si bira jiru wala dubbatta malee bakka abbaan jiratti abbaan hamachiisu manni murtii kuni gareen gara yaadatti yaadu gaafeeti mana wanni no seenee fi akkasuma gaafachuuf ture egan jiraatan illee rakkoon qabu ammoo sheekaa roobee lakkoofsa aboo namni maqaa isaatti jijjiirate laale me takka dubbadhu jara keenya dhiif asli itti bilbileen dhufa na deebisi itti bilbileen dhufa shi lakki bilbilee waama qoy deebeen abdii keenya oggu takka waan takkan dubbadhaadhaaf laale ayyee Programma kana beektaani maal irratti akka hundaa'ee qophaa'e isiniitu beeka. Ani hin beeku. Siigalee. Ani ammoo dhufee mana keessan achirraa isin yaamanii jennaan laayiviin banadhee taa'u cufeetitiin maaliif na yaamanii
maaliif nu barbaadanii jee dhufe hoggaan dhufe ol seenu haasawutti jirtan haasawa gartee ati haasawite keessatti waa fidachuuf hin gammanachuuf ta'e hangan maahuu namicha jechuun karaa lafa keenyaatti arrabaa beeka. Qaallicha jechuun jecha lolaati. Sii galee? Asirratti lafaa ka'ee qaallichaas jecha jiru je'ee aboon qaallicha naan hin je'ini wantan nana sii galee gaafan je'u jecha inni naa je'e saniin kan nu jiraaf asi amantii haasa'uudhaaf hin dhufne. Gaafa inni ajjeesaa jiru lafaa ka'ee footoo teenya fuudhee sii galee wanni tun heeraa fi seeraan akka nama gaafachiisu addunyaan guutuun ni beekti. An isatti dhaadannaa fi miti illuun nama dhaadachuun hin jirtuu ji'as keessatti sii galee nam tokkotti hin dhaadaddoon obboleessoo. Anaa namani ajjeefne juusa sirratti ebalu ajjeesaanaa juus takka gabbaasuu hin dandeessu. Sii galee parsanaalii nama dhawee jechuu parsanaalii ebaluu faan akkanaa fi kanaa nama ajjeesaa anaa jiru arguumaa hin dandeessu. Tun ammoo na duubaa footoo xiyya fuudhee ajjeefamuu qaban addunyaa tanarraa kutuu qaban arrabaan nu dhawee jechuun akkana nuun je'e jechuun nama dhaadachuu yoo taate asli yooniin itti dhaadachaa jiraadde sheekaa roobetti anammallee dhiifaman isin gaafadha. Waan biraatiif hin dhufne asitti haasa'u jiranii siyaamu jiran jechaadhaaf hin dhufe obboleessa fi khatti balleeffamees tahaatitiin ammallee khatti nama dhaadatus tahaa jira. Agan si kabaju ni beekta asli galatoomi itti oofaa haa deemtu araarallee buusaa rabbiin araara jaalata ammoo tuni dubbiin du'aati jechuun heeraa fi seera qabdi. Karaa bareedaadhaan waliin deemna. Thank you naa galatooma. Tole abdii galatooma ustaz abdii itti daawwalte. Ay koy asli kiyya akkas miti ka akkana akka jee indeemanii deemee dabaluu dhufu isaan illee indeemanii sheen illee naa takkanaan immoo gol gaggeessuun qabnu turre. Sheekaalleen kuma araara hundatti egaa araarri buunti araara hundaa'u kadhatamuu osoo hin taane ifumaafuu argamuu qaba ture. Sheekaan roobeelleen buu bakka kana beektaa namni akka manguddoo taa'ulleen walitti harkisee araara buusuu danda'u qaba. Kanarrattis nu dawwala akka ganama nurratti illee dawwaltanii